Ibn al-Jawzii waan jedhe dhaamsa ajaa'ibaa Sayyid al-Khaaxir kitaaba jedhu keessatti waa sadi namarraa dhoksi jedhe. Akhfi aninnaasi thalaatha. Citiidha waan kana qabadha. Waa sadi nama jalaa dhoksi jedhe. Jireenya kitaaba jireenyaati guduunfadhaa jireenya keessa isin gargaarti. Jireenyi kuni wantee barbaachisa. Jireenya keetirraa waa eeguu barbaachisa. Arraba nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa batte. Budaa nama meeqaatiin jiruu nama meeqaa diigamte. Wantee jireenyaati wanni an amma har'a haasa'u jiru kun. Wantee jireenyaa. Akhfi aninnaasi thalaatha namarraa waa sadi dhoksi jedhe nama jala. Dhahabaka, dhahaabaka, madhabaka. Dhoksi jedhe. Dhahabaka. Dhahabaka jechuun warqii kee. Warqii kee jechuun hiikni inni barbaade qabeenya kee dhoksi. Qabeenya kee dhoksii jala maal fa'aa jira? Mindaa hanga nyaattu namatti hin himin. Nama si dadhabu jira. Mindaa hagan argadha, mindaa hagana nyaadha jettee hin himin. Guyyarraa daklii mindaa hagamtu ji'arraa ji'arraa waggarra guyyarraa naa gala hagan naa gala jettee hin himin. Nama hojii san si harkaa balleessu jira. Si duuba gara galee mudiira itti gaafatamaa hojii kee si ati dalaydu maktaba biiroo ati dalaydu san si jala gara galanii maqaa si balleessanii hojii san keessaa si ari'u jira. Mindaa haga nyaattu namatti hin himin. Birrii haga akkaawunti irraa qabdu namatti hin himin. Qabeenya eenyuun biraa qabaa namatti hin himin. Akhfi aninnaasi thalaasa dhahabaka. Maaliif beekta? Yoo birriin tee xiqqoo taate si tuffatan. Yoo birriin tee guddoo taate si hassadan, si waanyan, si hinaafan, si dadhaban. Wa dhahaabaka adeemsa kee lammaffaan adeemsa kee namatti hin himin. Karoora kee namatti hin himin. Mul'ata kee namatti hin himin. Hin himin. Shifta jira kuttuun karaa shiftaan karaa karatti bahee karatti bahee jireenya kee sirraa kutu karoora kee si harkaa kutu. Hin himin. Yoo hin himin jennu kan wanni isinii galuu qabu bakka itti himan ni jira bakki jireenyaa amma mindaa gana nyaadha jettee bakka hojii keetitti yoo himatte bakka itti gaafatamte bakka dirqamaatu jira himuun rakkoon qabu san hin jennee bara. Gabaasaan deemin gad harcaasaan deemin cicitaan deemin jechuudha karaa gabaabatti haasawa namni fahamu yoo dubbanne cicitaan deemin jechuu waan, waan qabdu hunda gadi naqaan deemin jechuudha. Kiisu masquub kiisu masquub kiisii nama garii jira kiisii ciccittuu ka waan takka ka namni bira kaa'e qabachuu miti ka ofiituu nama qabatu hin beekne jira. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte guyyaa tokko albee inni ittiin si ajjeesu harka isaa keettee jirta. Guyyaa tokko albee billaa inni ittiin si gorra'u harka isaa keettee jirta jechuudha. Nama tokko iccitii kee yoo itti himte. Kanaaf dhahaabaka jechuun karoora kee, adeemsa kee, mul'ata kee, xiyyeeffannaa kee hin himin namatti gadi naqaa hin deemin. Sadaffaan wa madhabaka. Paartii kam akka hordoftu, madhaba kam jala akka deemtu, jama'aa kam akka hordoftu hin himin. Yoo ati ikhwaana ta'uu si beekan warri salafiyyaa sin dhiisu. Yoo ati salafiyyaa ta'uu si beekan warri ikhwaanaa sin dhiisu. Yoo akkana jennu an salafiyyaa an ikhwaana jedhanii dhaadatu miti. Yookiin immoo ani kaafaa'oo ani biltsiginnaa ani paartii kan dhaadachuu miti. Bakka irraa sirraa beekamuu qabutti himi. Bakka sirraa beekamuun si dararutti dhoksi. Nuti ka dhaadannuun ikhwaanummaa salafii tokko hin dhaadannu illaa bil islaam. Islaamummaan dhaadanna. Islaama. Islaamaan dhaadanna. Sunnaa Nabi Muhammadiin dhaadanna. Karaa salafni duraan irra dabraniin dhaadanna. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Hin himin. Jama'aa kan hordofaa. Paartii kan hordofaa. Bakka hundatti gadi naqaa hin deemin. Aduwwii sitti baay'isa malee wanni inni sii godhu tokko hin jiru. Ibn al-Jawzii dura Nabi Muhammad dubbii fixe sallallahu alayhi wa sallam. Istaciinuu alaa qadaa'i hawaa'ijikum bilkitmaan. Haajaa teessan dhimma keessan fiixa baafachuu yoo barbaaddan dhimma san iccitii isaa dhoksuudhaan of gargaaraa jedhe Rasuulli. Dhimmicha san haajaa san fiixa baafachuudhaaf of gargaaraa jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hin himin. Umrii keellee hin himin yoo jenne amma dubartoota garii nama garii umrii keellee hin himin. Umrii yoo umrii kee guddaa ta'uu si beekani Gara manguddoo achi si harkisanii yoo xiqqaa ta'uu si himan immoo, xiqqaa ta'uu himan immoo gara ijoollee si harkisanii. Umrii kee illee maal gootaa himtamaa nama gaazexeessaa gari jira, hagam barattee, umriin kee meeqaa yoo jedhee si gaafate, mindaaf na gaafattaadhiin na mindeessuu deemtaa, hojii kee wayii keessan na qaraxuu na qaxaruu deemta moo jedhi gaafadhu. Qaxara moo qaraxa jedhi gaafadhu. Qaxara moo qaraxa ta'uu adda baafadhu karaa gabaabaatti jechuudha. Kanaaf waa'ee hisdii har'a haasofnee hin fidnu. Hisdiin nama nama hassadu hagam miidha, nama hassadamu hoo hagam miidha? Namni si waanyu gaafni inni si biraa galu gaafa waan inni irra si waanye san ati dhiifte qofa. Tawbaan kee kennaa Rabbi irraa toobachuu. Tawbaan kee ati toobachuu jechuun hasida biratti, waanyoo biratti, tawbaan kee kennama Rabbi sii kenne san lafa gatu. Yoo fayyaa qabaatte maraatuu qabda. Gaafa san fayya jechuu inni. Yoo beekaa taate wallaalaa ta'uu qabda, of keessaa dileet goote jechuudha beekumsa. Yoo beekamaa taate dhabamuu qabda. Wallaahi, nama si waanyu, nama si hinaafu, nama si dadhabu osoo surree kee itti uffiftee, jaakettii kee itti gootee, miila dhiixee, shaaworii seensiftee, qibaatii dibdee, sukkumtee, sossobdee, areeda isaa qabdellee sirraan galu. Maali jennaan, dogongorri kee kennaa Rabbii sani. Kennaa Rabbi sii kenne sani dogongorri kee. Mucucni kee, badiin kee, waan ati balleessite, yakki kee guddachuu sani. Mul'achuu sani. Dubbachuu sani. Dagaaguu sani, bargaaguu sani. Gaafa kennaa kana ofii mulqatte, ati kennama Rabbi sii kenne kana mulqatte qofa si biraa gala. Kanaaf alhisda maadala bada'a bisaahibihi faqatala, abbaa isaa jalqabee abbam ajjeese jedhan. Asitti wanni takkitti isinii galuu qabu. Hinaafamuun kee, waanyamuun kee, dadhabamuun kee immoo guddina ta'uu hin dagatin. Gadhee fi gadii namaa namni quba hin qabu. Hinaafuufuu namni hin dhageenye isaa dura. Wanni si duuba haasa'anii fi waan ati dura jirtuufi. Wanni si duuba haasa'anii fi waan ati dura jirtuufi. Waan si duuba jiraniif si duubaa wacani. Osoo ati dura duuba jiraattee sumaan argani. Ati mul'annaan si dadhabani. Kadhattuu fi maraattuu namni hinaafu jira addunyaa tanarra hin jiru. Haadhatu ilmaa du'aa'ii godhee, "Allahumma ij'al ibnii mahsuudan laa marhuuman" jette. Yaa Rabbi, ilma kiyya kana ka namni isa hinaafu, ka namni isa waanyu, ka namni isa dadhabu naa godhi, ka namni laa marhuuman jechuun ka namni rahmata isaa kadhatu miti. Mucaa miskiina Rabbi rahmata isaa haa godhu osoo hin taane, gurbattiin tun kaleessuma, mucaan kun kaleessuma gadii kana keessa ture, maaltu tulluu fi tabba mul'inaa guddinaa kana gubbaa baase jedhee namni hinaafu ta'i naa godhi jette haati. Mucaa kiyya ka namni hinaafu naa godhi, ka namni rahmata kadhatuuf hin godhin jette haati. Maaliif jennaan, muka firee qabu namni dhakaan darbata. Muka firee qabu namni dhakaan darbata. Guddachuun kee gaafa eegalu, mul'achuun kee gaafa eegalu, wacatu si baay'ata, jala kanaa sitti wacama. Maaliif jennaan, hojiin kee sun qalbii irratti dhiibbaa qabaataa jira jechuudha. Mul'atuun kee sun, guddatuun kee sun qalbii namaa irratti dhiibbaa qabaataa waan jiru waan beekamuuf, san dadhabanii haga danda'an wacu. Gaaf tokko raachi wal dorgommii fiige jedhan. Raachi. Addafaade. Raachatu wal dorgommii bahe jedhan. Wal dorgommiin kun gubbaa kana muka wahiirra ol yaa'an. Akka mammaa kaati beek, akkuma oduu duriiti malee kun haasaa sanillee kitaabul wadaa jedhan sani kaa yeroo tokko tokko she'amiin biroo jedhan sani ba. Kitaaba Oromoo yookiin kitaaba mammaakaa, kitaaba oduu durii waan jedhamu san jechuudha. Jazaakum Allahu khayran. Baarakallahu fiikum. Raachi wal dorgommii bahe jedhan. Namni jala kana ammoo bineensonni dhaabatanii wal dorgommii raacha har'a raacha jidduu godhamaa jiru kana, wal dorgommii wayirra ol koruu kana godhamaa jiru kana hordofuu jiran. Wayita wal dorgommiin tokko, lama, sadii jedhee eegale, raachi hunduu jalqabe ol koruu, ol yaa'uu jalqabe. Wayita ol koruu eegalan, namni bineensonni as jiran kun Antuutaa, harraagessaa, jaldeessi kun hundi asii wacaa jira. Sagalee ol fuudhee dadhabdee ati kufaadha, ati miila hin qabdu, ati miila fuudhaan jirtu, miskiina, gowwaa, laafaa, miskiina. Namni martuu arrabsa kaani kaan. Raachi kamuu nama isa arrabsu kana gadi ilaalee osoo inni akkana kana gadi ilaalu raachi meeqaatan bira kutee gariin aaree fa'a of gadhiisee achirraa lafatti gadi harca'ee dhumarratti raachi hunduu osoo arrabaa fi xiqqeenya namni bineensonni kun asii ol arrabsan kana ofirra mil'atu bineensonni raachi meeqa bira dabree deemee deemee raacha lama deebi'ee tokkoon biraa hafe sunis tokkochi biratti hafe sun illee harca'ee dhabamee Raachi tokkochi qofti gubbaa fiixa bahe. Achii raachi kun raacha ajaa'ibaati kan bineensonni akkana isa arrabsan kan isa xiqqeessan. Kan namni martuu akkanatti dakana osoo arrabsu arraba kana osoo hin dhagahin muratee kutatee ol bahe jedhan. Wayita dhaqanii booda raacha san intarvii godhan miidiyaan jechuun miidiyaan bineensotaa raacha fuudhee intarvii godhee ati akkamitti kutannoo fi murannoo jabeenya kana horachuudhaan Osoo arrabni meeqaatam sirratti yaa'u jiruu akkamitti sadarkaa tokkoffaa qabattee biraachonni hedduun si biraa harca'anii akkamitti gubbaa baate jennaan waa takka hin dubbanne deebii hin deebifne hin callise. Maaliif jennaan edaa inni gurra hin qabu. Gurri isaan dalagu lachuu. Hin dhageenye edaa waan namni haasa'u kana hin dhageenye. Waan ilmi namaa irraa haasa'u waan bineensonni isa arrabsan kun tokko hin dhageenye edaa gurri isaa duudaa isa. Gurra duudaadha. Waa takka hin dhageenye dhagahuu dhabuudhaan fiixa bahe jechuu karaa gabaabatti. Qissaa kana keessaa wanti ati fudhattu dhagahuu dhabuudhaan namni fiixa bahe jechuudha. Kanaaf silaafuu afaan namaa cufuu hin dandeessu gurra kee garuu cufachuu hin dandeessaa. Namtichatu harree osoo oofu meeshaa irra fe'ee imala fagoo amna fagoo osoo deemu bishaan obaasa jedhee eela wahii biratti harree meeshaa osoo irraan hiikin akkanuma achi qabee harree baaldii asii gad darba jedhee baaldii barbaacha wayitanni deemee deebi'u harreen bishaan san dhuga jettee eelatti tarte. Eela buutee lim daka jirti yoo inni deebi'u inni baaldii qabatee bishaan waraabee yoo inni gallaalu harreen isaa meeshaa isaa qabattee jala jirti eela bishaan jala. Rifatee duydi cite namtichi asumatti. Achumaa warra ollaa naannoo kana jiru guutuu walitti waamee harreen bishaanitti tartee eela isin dhuydan. Amma harree kana yoo asii baafne illee caccabe harreen fagoo naan deemu guddaa naan baatu. As keessa dhiisuufillee akkana dhiifne biraa deemuufillee namni bishaan kana bishaan nagaa qabu sehee waraabatee dhuma harreen keessa jirti. Kanaaf na gargaara eela kana cufnaa jennaani. Akka oduu durii itti himanii beeki. Namuu egas madaabaraa qabatee, dooniyaa qabatee, qoshaashaa fi biyyee balfa kan walirra guuree namuu walii qabatee harree tana awwaaluuf eela harreen keessa jirtu tana gadi naqan. Wayita gadi naqan harreen gudii fidde raajii. Qoshaashaa gubbarraa gadi jigu kana duyda isiirra lafa dhahu kana duyda isii kana akkanatti harguftee miila ofii jala gadi deebifti. Gubbarra ol baati. Namni jabaadha harree awwaalaa jirraadha ammallee qoshaashaa fidanii itti gadi naqan. Harreen akkana ofirraa hargufteeti dugda ofiirraa gadi naqxee miila ofii jala deebiftee gubbarra ol baati. Jabaadhaa fixuu kaane awwaaluu kaaneedha harreen immoo dhufaa jirti. Uummanni quban qabu harreen dhufaa jirti. Osomaa ummanni harree awwaalle ol guutu jirreedhan harreen osomaa qoshaashaa gubbarra gad darbamu dugda isiirratti gadi fe'amu gadi guuramu kana ofirraa gadi harguftee miila jalatti deebiftee gubbarra ol baatu ol baatee dhuftee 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 furr jetteen ol baatee harreen. Wayita isiin akkas jette ummanni guutuu rifatee madaabaraa darbe. Namtichi ka Rabbiin harree qoshaashaa isii awwaaluuf itti gad darbaniin harreen baate. Harree isaa fudhatee kute jedhan. Mammaaka beeka akka mammaakaatitti. Asirraa kolfa qofa hin fudhannu. Qoosaallee of keessaa qabaatu qoosaa qofa hin fudhannu gorsa fudhanna. Jechoota namni sirra darbatu akkuma harree san si awwaaluuf. Gocha namni sirra darbatu akkuma harree san si awwaaluuf. Dugdarra fe'attee bara kullii olii gadiin hin fiigini. Hin boohini. Dhiira ta'i nama ta'i. Hargufi of jalatti dachaasi. Irra ejjadhu guyyaa tokko mul'attaa guyyaa tokko ol baata. Akkana naan jedhan dura dursoo situ fuudhee jiruu tee jireenya kee fuudhee arraba namaarra kaa'e. Kanaaf ergasii akka arrabni namaa godhe taati. Yoo namni si faarse hin gammadda. Wayita namni si arrabse rifatta. Maaliif jiruu kee dura arraba namaatiin wal qabsiifte ati? Jiruu kee sirra situ beekamoo nama si beeka? Wanni qabxii kan hunda kaaseef waanyamuun, hinaafamuun, namni si dadhabuun mallattoo guddina keetiiti. Idhaa araada Allahu nashra fadiilatin xuwiyat ataaha laha lisaana hasuudi. Khayrii dhukate tokko khayrii dhukate tokko, guddina dhukate tokko Rabbi mul'isu yoo barbaade, arraba hinaaftuu itti gadi dhiisa jedhan. Isatu sponsor ta'aaf. Asii achiin deemee waan si dubbatuuf, khayrii kee isatu sponsor sii ta'a. Sobee kee inni callisaa yoo bar callisuu qaba ture. Sponsor sii ta'a, sponsor tola tola ooltummaadhaan jechuudha. Sponsor natsaa jedhan san. Khayrii dhukatte takka Rabbi mul'isu yoo barbaade, amma hixaanaa fi cuudaa fi naddiin mana kana jiraachuu nam tokko hin beeku. Yoo ibiddatti qaban qofa hixaanni, cuudni, naddiin mana kana jiraachuu beeka namni. Cuuda osoo ibiddi ittiin qabatini mana kana jiraachuu namni dhagahu hin jiru. Kanaaf Rabbi si guddisuu yoo barbaade, hinaaftu si gadhiisa. Dhugaadha, qalbii namaan cabsa wayita namni waa namaan jedhu. Yadiiqu sadruka bima yaquuluun, waan jarri jedhanirraa, waan namni siin jedhurraa qomni kee akka dhiphatu quba qabna jedha Rabbi Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Garuu khayrii dhukatte Rabbi mul'isu yoo barbaade, sponsor haasidaatti gadhiisa. Isatu asii achi hafarsee, guddisee, ho'isee si mul'isa. Isatu si mul'isa, isatti si beeksisa bakka hundatti. Shittoon afuufan malee hin urgooftu. Shittoon afuufan malee hin urgooftu. Jazaakum Allahu khayran. Cuudaaf naddii ibiddatti naqan malee hin urgaa'u. Wanti kamuu gaafa mukni cuudaa fi naddiin sandalii, sandaliin beektanii mika urgeeffatan. Sandaliin irra baay'inaan Hindii keessatti biqila. Mukni sandalii. Sandaliin biyya isaatitti, ganda isaatitti qoraan ta'ee cabsamee, inni achii imalee biyyarraa baanaan, duniyaan guutuun urgaaha jettee girgiddaa mana isii irratti dhaabdee urgeeffatte. Ganda isaatti namni gatiin qabu, nama isaa biratti namni gatiin qabu. Gaafa nama isaa biraa bu'e, ganda isaa biraa bahe, nama birootti ulfina qabaachuun mala.